Barnoota Afaan Oromoo walitti fufaa kutaa 8ffaa. Jechoota sagalee laafaa. Amalli sagaleen Afaan Oromoo qabu inni kan biraan laafinaa fi jabina sagalee jechoota keessa jiraniiti. Akka gabaabbachuuf dheerachuun sagalee jechoota Afaan Oromoo keessaa qubee dubbachiftuun murtaa'u, laafinaa fi jabinni sagalee jechoota Afaan Oromoo keessaa qubee dubbifamarratti hundaa'a. Fakkeenyaaf yoo dubbifamaan tokko dubbachiftuu gabaabaa yookiin dheeraa bira gale sagaleen sun ni laafa. Mee jechoota kana haa ilaallu. Gale, mana, adaa, gadaa, moora, lafa, luka, laga, toora, aanaa, buna, qare jechoonni jedhaman jechoota sagalee laafaati. Sababiinsaa jechoota kana keessatti qubee dubbifamaan sagalee gabaabaas ta'u dheeraa bira galee jiru tokko tokko. Jecha gale jedhu keessatti sagalee gabaabaa ee bira dubbifamaan jiru tokko. Laa. Gale. Jecha gadaa jedhu keessatti qubee dubbifamaan sagalee dheeraa a bira galee jiru tokko. Daa. Gadaa. Jecha luka jedhu keessatti qubee dubbifamaan sagalee gabaabaa a bira galee jiru kaadha. Luka. Jechi kun jecha sagalee laafaati. Jecha aanaa jedhu keessatti qubee dubbifamaan sagalee dheeraa a bira galee jiru naadha. Tokko. Aanaa. Jechi kun jecha sagalee laafaati. Haaluma kanaan warra kaanis yoo ilaalle jechoonni kun jechoota sagalee laafaa ta'uu isaanii hubanna. Jechoota sagalee gabaabaas ta'u dheeraa keessatti qubee dubbifamaan wal fakkaatu lama walitti aanee yoo barreeffame jechi sun sagalee jabaa qabaata. Fakkeenyaaf, qalle, tabba, bakakkaa, mannaa, gurra, dirra, jaarraa, adda, qarree jechoonni jedhaman jechoota sagalee jabaati. Sababiin isaa jechoota kana keessatti qubee dubbifamaan wal fakkaatu lama lama ta'ee walitti aanee barreeffamee jira. Fakkeenyaaf jecha qalle jedhu keessatti qubee dubbifamaa laan lama ta'ee walitti aanee barreeffamee jira. Sagaleen jecha kana keessaa laa irratti jabaata. Qalle, qalle, qalle jechi kun jecha sagalee jabaati. Jecha mannaa jedhu keessatti qubee dubbifamaa naan lama ta'ee walitti aanee barreeffamee jira. Sagaleen jecha kana keessaa naa irratti ni jabaata. Manna, mannaa. Kanaaf jechi kun jecha sagalee jabaati. Jecha jaarraa jedhu keessatti qubee dubbifamaa raan lama ta'ee walitti aanee barreeffamee jira. Jechi jaarraa jedhu jecha sagalee jabaati. Sagaleen jecha kana keessaa raa irratti ni jabaata. Jaarraa. Haaluma kanaan warra kaanis yoo ilaalle jechoonni kun jechoota sagalee jabaa ta'uu isaanii hubanna. Jechoota sagalee laafaa fi jabaa. Sagalee laafaa, sagalee jabaa. Madaa, madda. Jechi madaa jedhu jecha sagalee laafaati. Sababiin isaa dubbifamaan sagalee dheeraa A bira galee jiru tokko innis daadha. Madaa. Jechi madda jedhu jecha sagalee jabaati. Sababiin isaa qubee dubbifamaan wal fakkaatu lama walitti aanee barreeffamee jira. Daa. Sagaleen jecha kana keessaa daa irratti ni jabaata. Madda. Caalaa. Callaa. Garee. Gaarreen. Bira, birraa, gadaa, gadda. Dide, didde, jira, jirra, jara, jaarraa, dire, dirree, jimaa, jimmaa. Garaagarummaan jechoota sagalee laafaaf jabaa bifa kanaan ibsama. Mee jechoota kana waliin haa ilaallu. Abbaa, balaqqeessa, waggaa, faajjii, haxxee, buttaa, damma, hayyuu, cabbii, macca, boolla, karra, guddaa, sooressa, maxxannee jechoonni jedhaman jechoota sagalee jabaati. Sababiin isaa jechoota kana keessatti qubee dubbifamaan wal fakkaatu lama lama ta'ee walitti aanee barreeffamee jira. Kanaaf jechoonni kun hundumtuyyuu jechoota sagalee jabaati. Asirratti wanti hubachuu qabnu jecha sagalee jabaa yeroo barreessinu qubee dubbifamaa jalqaba irratti yookaan jalqaba jechaa irratti lama goonee hin barreessinu. Yeroo kamiyyuu jecha kam keessattiyyuu qubee dubbifamaan wal fakkaatu lama jalqaba jechaa irratti lama ta'ee hin barreeffamu. Fakkeenya yoo fudhanne buttaa kan jedhu qubee dubbifamaan jalqaba gubbaa jiru baadha. Sagaleen kun akka jabaatu gochuu barbaannee baa lama gochuun hin danda'amu. Jecha damma jedhu jalqaba irratti jabeessuu barbaannee daa lama goone yoo jenne sirrii miti. Qubee dubbifamaa daan jalqaba irratti lama ta'ee barreeffamuu hin danda'u. Walumaa gala wanti hubatamuu qabu qubee dubbifamaan jalqaba jechaa irratti lama ta'ee hin barreeffamu. Har'aaf asuma irratti dhaabnaa, yeroo kan biraa mata duree biraatiin walitti deebinaa, nagaan turaa.